Amma kayti waan godhu godhi. Dabi waan godhu. Maalin godhu wanni godhu. Eessaa dhufte? Maal? Kattaa kattaa. Kattaa Museena maal? Maal? Gattaa. Gattaa maal? Maal? Yoo maal? Gattaa maal? Gattaa maal? Eessaa dhufte? Habiibii keenya tumuun Harattiin kuttee kuttee harattiin. hin deemaa inni deemaa. Taa taa. Hai. Hai. Hattu gudaa. Ati mee maal jettu miskiina metti miskiina Qosan man dara madan. Obboleettii namaa ta'in obboleettii qaba qoy. Ramadan arama hai hai. Hai gabai. Amma dhoo deemaa. Hai hai inje. Okei sababa maal Hai argate? hai hai. Deebanis. Hai. Maal siifate? Ha hai hai hai. Aboo mana kiraa qaba. Hai. Hai achi godhe. Ajja bohe demga. Hai. Achi godhe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkam nagaa jirtanii baga nagaa jiraattan isiniin jecha har'aan tana eessatti argama mana warra ani jaalalaatti argama isaan lachuu ammuma tana na biraa gad bayanii ummu seenan dammootu maxabakatti shaayinuuf hojjetaa jirti. Aneen dammootu alaa dukkaanaa waan fuudhuu gabbee natti fakkaata jidduma tana keessatti yaadni tokko naaf dhufee isaan lameenuu piraankii adda taate takka irra dalaguuf deema maal jedhee irra dalaguu beektan taate aneen ummu seenaa malee tan biraa akka waan jaalatee ilmoos irraa argatee jira lameenuu ammootu asi gatee Itoophiyaa biraa deemuu heduutti ummu seenaa irra dalagaa aneen jaalalaa hanga deebi'utti nuti lamaan asitti waan jedhuun hin jedhaani yoo aneen agas natti dhufe innis waan jedhu wajjumaan kalaallu ta'a hanga dhuma piraankii keenyaatti nu faana turaan affeerraa kooti ammaaf kaameraa kan koo asumatti dhofadheen eegaa nu hordofaa isiniin jedha. Hordoftoota keenya akkuma agartan kaameraa kan koo dhofadhee jira. Ummu seenaan amma shaayii nu fiduuf maxabaka seentee jirti. Aneenis alaa dukkaanarraa waa nu fiduuf gabbahee jira. Hanga isaan ol seenanitti asuma taa'ee isaan eegaa waan isaan naan jedhan kaadammoo wajjumaan laallaa. Anis manaallee haaraa yoo akka tasaa kaameraalee kanarraa argan ta'e hin beeku bakkuma isaan argine dhoffadhe ofii hanga dhumaatti na faana tura piraankiin kee dammoo akka naaf milkaa'u ni beeka. Hangasitti warroonni nu daawwataa jirtan like share koomentii nu gochuudhaan nu simadhaa isiniin jenna hanga dhumaatti na faana tura. Egaa isaan lachuu quba hin qabani adduma kan koo taa'utti jira ammaan tana yaadni addaa kun naaf dhufee isaan irra hojjechuuf deema nu faana tura. Itti jirti natti fakkaata. Safiyaan taa'e gaafa harkaan wayitti raanii jira. Ani suuqaa waa bituu beessa. Harkaan wayitti raa barbaadu baafessa. Rakkoon qabu koo taa'ee agarsiif. Anis inni jira jara baay'ee taa'uun barbaadu. Shaayiin nu bitee dhufaa qoy. La shaayiin barbaadu Museena. Ani ani akka inni gabba'u osoo hin barbaadu nurraa ba'e iyyuu waa sitti himuu barbaada. Dura isa biratti sitti himuu na ulfaate jetta. Hadha dhimmuma keetiif dhimmamee dhufe shaayiin barbaadan. Maal Daddafee dhimma kan koo osoo ani ol hin deebiin fixachuu barbaada. Wallaahi waa dhagahee baru Museenaa jidduu tana keessa ijuma kiyyaanis argelle dhageetti bichaanti jetta. Ijiteeti waan garte. Eeyyoo. Baay'ee waan na quuqe tokko arge wallaahi akkasitti bas wanti sunis ooltee osoo na bulchin akka nama tokkootitti si wanni sun na quuqxee dhufe. Anis nama obboleettii qabu, nama obboleessa qabu, nama haadha irraa dhalate gocha addaa gocha hama tokko ani irraa ani saahiba kiyya akkuma beektu nama wajjin nyaadhee wajjin dhugu isarraa waan hamtuu takka dhaga'ee akkasitti ka'ee akkuma agartu kana za'aa kanaan akkuma lulluqadhe osoo hin salaatin dhufe wallaahi ta'a akkasii rabbi fayyidaa godhu quba qabdaati waa sila Maali quba qabu waan takka quba qabu. wallaahi Maaltu jira yaa quba? Bara aneen si malee ta nama biraa fuudhee ta biraa qaba. Hee Fuudhee ta biraa qaba. asuma keessaa Asuma keessatti. Anis waan akkana takka aneen hin godhadhee yaadee illee hin beeku. Garuu dammoo tokkuma tasaa rabbiin irra na geesse. Saniifuu karaa rabbi obsa haa kennu aneen akkasitti nama biraa fuudhee ilma sirraa qaba. Ammoo sanis akkuma sii asuma gatee sillachuu dhiisee Itoophiyaa saafaruuf deemaa jira. Itoophiyaa tannan deeman an jirti bara amma gadoo tanaa. Sirriidha kan kun anis quba qaba. Anis quba qaba. Naaf himee jiras ammoo Itoophiyaa deemaa naan jedhe malee akkas dhoksee deemaa jiru akka ta biraa fuudhee qabu naaf hin himne. Anaa ta'u malee nama biraa irraa duubaan isa duubaan seenaa isaa qoradhee irra gahee jira. Gochi inni hojjechaa jiru kun dammootu ana garaa na hanqate akkamitti miyattii miskiina tana itti taphata akkamitti ilmoo wajjin asi gatee Itoophiyaa biraa deemuuf deemaa jira kan jedhu na quuqxee kaastee na didde siluma kana ta'eef baay'ee tokko garaa na nyaattee Ati baay'ee amma tokko na ijoollee ni agarte. Ta inni fuudhee ilmoo irraa qabdu. Ija kee argeen. Ija kiyyaa mana seenee bakka inni hin jirretti isinillee akkana jedhee si malee nama biraa qaba si dura ta fuudhe qaba isiillee akka nama tokkootitti yaadaan amansiisee himeefi yoo narraa dhageette narraa amante amante na amanuu baattan kaadammootu ani isiniif himee jira waan Akkamitti sirraa? Ayyoo tanaafuu mala keessan dhayadha ani isin biraa Itoophiyaa deemuuf deemaa jira ni amanta mana amanta. La hin amanu jedhe Itoophiyaa deemuu isaa garuu ni amana fuudhaa isaa amanu kana quban qabu. Itoophiyaa deemuudhaaf bar itti jira. Itoophiyaa nan deema jechuudha. Tana itti jira tana. Ta fuudhaa tana gaafa Ta fuudhaallee maali gara sinatti? Waa dhugumaa osoo bakka inni itti shaakku hedduu manatti galuu guddisuu dhiise booda. Itti shakkite. Kanaaf gaa namni gaafa fuudhe namni gaafa fuudhe manumarraa bulee turee oolee galu jama. Kanumarraan irraa Karan gala. manni ture torbaan faa bira hotee galaa bar. Torbaan kalaas kanarra maaltu shakkisa naqee maal shakkite? Fuudhee jira. Ilmoo qaba ilmoo qaba fuudhee jira aneen. Ati ishii tan takkaa nama nama garte ni fakkaata. Isii hoo? Nama garte ni fakkaata. Isii argee hin beeku guyyaa san takka argee ammallee namaan na fide isii bira. Akkuma sii hime kanatti dhugama rabbii ta jirtu hime asii. Isiin dammoo na arrabsitee natti kaatee akkamitti ani na duuba nama biraa fuudhe ana dura nama biraa fuudhe maaloo an kayrii dalagachuu dhaqee hin ta'u na arrabsitee ol na kortee kan taate an kanaafuu hundaafuu ammas laal sanillee sunuu akkas na goote jedhee illee sitti himuu hin dhiisne maaliif nama obboleettii qabu nama haadha irraa dhalate kanumaaf jecha dhufee waan kana sitti himaa jira yoo na amante narraa amane yoo na amanuu baatte kanuma sitti himee jira. Jaaboo mijoo takka ta'e. Jiini ji'a ramadaanaati ji'a keerii keessa dalagatan malee ji'a hamtuutti dalagatanii miti. Ta hedduu tokko wal jaalatanii biyyarraa fi takka faraqa mijoo sanii warra mituu haala wal dhabnee bara. Yaa'in marti haala nu jidduutti taate. Adda yaanee naaf hin Shiraan guddoon taate mijoo san bakka harkana dabarsanii isaanii nagarre ishuma san wayi taate yaabu. Bakka tana itti isii waan qabu hin dhageenye. Isiilee natti fakkaatu. Seenaa irraa yoo dhabu isiilee ittuma taphataa dhaqee ittuma taphataa dhaqee akka waan dallaala galchee bakka dallaalaatti illee malee mana dalagaa asiin jechi birri irraa nyaatuuti. Tun ta fuudhe mi'attiin arsiidha. Argee jira. Arsiidha isiin. Amma akka waan asii Itoophiyaa galaa jiruuti. Ani kana hundaa naallee caafii caafii naa himee jirallee. Sii galtee? Ta Itoophiyaa galaa jiru tana barra ilmoo tana sirraa galteetiin galaa naan jette. Waallee ilmoolee fudhataan jiru kafin galmaa'ee jira xiyyaara sii galcha. Ilmoolee fudhataan jiru duubaan dhaga'u. Egaa inni waanuma jirutti jira baroo gama namaatti galee bar bar inni oowwaa barisan danda'u lola. Laala Museen asii galtee ana amma akka inni asin deebi'u hin barbaadu. Osoo inni asin hin deebi'in deema. Kanaafuu yaada kan kee itti yaadi ati ilaalladhu. Maal siin jaatu maal siin jaamma yoo sitti dhufe. Oi. Jirtan yaa? Yoo fakkaatti. Seen. Sufiyaan? Seesami? Taayaan man deemaa yoon. Laftillee ni oguti. Taa yaa maal nuti? Deemuu barbaada dhugaa. Agaati moo? Eh. Boo maanta bitteemi. Laa deemuu barbaada. Ay shaan dhabi. Hayii maal jedhu. Qabi. Taa yaa oi. Deemuu barbaada. Tokkottaare. Baay'ee barbaada. Laa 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 ta'e. Agaati moo? Oi. An dhumnaa kana kan qaadu. An si biraa hin teenye. Hin ture hin ture hin ture. Osoo na Deemuu barbaada. Bunuu dhaga. Eessaa dhufte? Eessaa dhufte? Baqqalaadhaan dhagee hin bare. Baqqalaan yoo dhaqe dira kana tura. Shabakan nuti ture. Asii deemne. Shabakan ati ee Maal nagaan ture? Nagaa akkanaatu jira. Eessa dheedee dhufte? Dira kana eessa akka dhufte? Baqqalaan dhufan jira. Zaamee. Zaamee qaasii as kutte. Nusaami nu Nusa sa'a guutuu baqqaaluma teesse. Baqqalaan jira gaa'ee keessa dhaga'u. Amma akkasuma jaajilaa dhufan nama sin wanti bira. Ingaas gaan eessa qabaddi hoji? Bara amma isitti dhiisa nama naasitti haasa'utti jira bara. Eessaa dhufteeti bakka dhufte irratti biqilaa sadaan dhufne. Dhiisa malee Duba isaanii. lafaa jira. Eessaa dhufte asii as kute. Zaamee qaba jeeqame Za'aan beema. baqqalaa zaam jira akka kan way Asii as maali wanni gara galche maali? maaltu gurra na galche? Shayitaana. Ramadaana bara. Hay hay hay. Ama amma hay waan godhi godhi. Maal godhu wanni godhu? Eessaa dhufte? Maal? Eessaa dhufte? Kattaa kattaa. Kattaa Museen maal? Maal? Gattaa. Gattaa maal? Maal? Yoo maal? Daa'ima maal? Gattaa maal? Gattaa maal? Ee taa'e. Gattaa gattaa maal? Jinni si seene? Ajaa'iba! Akkana deebisaa. Bar waan ati jirtu yaada kee bar si dhagee. Yaada kam? Si dhagee baga Akkana si deebi kana dhagee. cabsin kana cabsin. Ajaa'iba! Gattaa gattaa gattaa. Mana dhageessee? Gattaa yaada wal asirra Mee gattaa si biyyaan gartuu miyyoo ni baraatte. Taa'ee illee seena maal? Akkuma ni kabaja waa adeemu. Dhageessu. Akkuma ni kabaja waa adeemu. Seena laa gattaa maal akka Keessumaa Maal maal maaltu jiru? laa gattaa maaltu jiraan? Taa'ee gattaa gattaa Si waajjeen moo kan? maal jedhan Maal gattaa inni waanaan jaa? gattaa Hagaan jaabbee. Akka akkam? Hagaan jaabbee maal inni waanaan jaa? gattaa kasargoo mana namaatti nama kabajanii mana keessa nama gattaa. Mee maal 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 mee rakkoon maal mee qoya himoon gaafadhaa. Maal mee mee rakkoon? Maal naan ijin? Rakkoo maal Seena naan ijin? gattaa akka nama kabajaa keessummaa mana keessa jirtu se. Wayi Taa seenaati. Taa maal rakkoon maal maal balleessa? maal balleessita maal beekaan keessummaa. Hojii gartee amma dhaqaanii baqqalaan dhaqaa jeesi bira gabbee gidduu hojii wanni rakkoo maaltu dhufee? Takka rakkoo maaltu jira beeka waan walirraa qabdan beeka. Rakkoo maal walirraa qabbaatanii. Yaa haa isheen sima gortii. Duuba jidduu keessan jidduu keessan rakkoo jidduu Isin manti ishee deeme? Isin lameen manti ishee deeme? Kanaafuu jidduu keessan waan rakkoo jiru maal hin beekan. Laa nuni immoo sheexaana irra amantiin qabu. Ana shakkoo eegalte. Laa saahibummaa. Atoo maal duuba? Waan fedhiiti. Badiin biyya maal? Ni beekta duuti badii. Maal balleessine ta'a Amma sanii isaa deemuu barbaadan akka keessaa. Ati kaan deemtu wayi? Deemte deemte. Nama waliin fittee moo? Ani Eegaa. sin araarsamoo akkam godhaan yaani sin ana kabajaan jettan ana gortu maal tani akkam godhaan. Rabbi waan nagaa wajjin taa'u jira argatee dhuftee barre sheexana hundi dhufe. Duuba akkam godhan ana gortu maal tani. An kabajaan qabu mana keessa. Kabaja qabdaa bara. Kanaafuu qas jala qabdee. Gaafa kan biyya irraa fidde sana isa fayyisa. Sammuu gara Eessa galee. Erga osoo anaa dhukkuu jiru. Wayii goota jibdan sii fi gadaan barmiyyoo san kararraa maasitanii. San gadaa beekaa bakka inni ka'e asii oofe asan booda miyyoo san bakka ta'aa jirti jirti mana qabu. Maal? Bagan si dhageessu. Ni mul'atte? Hin mul'anne bagan si dhage. Mul'atte. Miyyoo san ni taate? Nan hin beeku. Waan takka waan beeku hin qabu ana nagee keessa hin deema. An deema Bara miyyoo gaafa amma dura naafi Waa ajaa'ibaa ta'an arge. waan wallabbii dhiqatan dura hin gargaru. Wallabbii san miyyoo takkaa dhufee bara dhufee kutte sun waan irratti wal lollee waa meeqa taanee waa meeqa kunnee waan meeqa tokkotti illee dhiibnee San kutte maa kaastanii lafaati. sammaa kaastee mul'atan. Achi gaafa maal asii wajjin mukan. Ani Inni maal waanaan jaan? amma amma kushiinaa kana amma kushiinaa kana naa fidaa Inni waan takka naan jedhan amma bilbila. Inni waan kana maqaa na balleessuu barbaadde. Lamuma mana keessatti hin deemne, lamuma mana keessatti hin deemne. Amma kushiinaa osoo hin ta'in mana keessatti Keessummaa qocha abdii armaantan maal dhufte? Duuba maal ta'e? Armaantan dhufte. Maal duuba? Maal gochuu duuba? Duuba armaantan dhuftee armaantan dubbii ishee Isaan. kaa uummatni ayyee maal rakkoon jirtu maal duuba? Itti beekaa waan reefu naan jettu. Ajaa'iba. Itti. Sigoo Maal si jedhe? kanaan dhuftee Waan reefu naan jettu takka nama isin itti. Maal itti? Waan qofa qabdu san itti balleessi. Akka waan qabu waan. Waan saabii giddu mana si bitee. Waan quba qabu qabu musee nama taate maal si jedhan? Saabii giddu mana si bitee. Saabii giddu mana si bitee. Duuba maal dubbate? Ee bira takka jetti rabshaa Waan si jedhe jira. Wama waan takka waan jireen qaba waan. Ati saayibummaa walitti qabna malee maalummaa hin beektaa? Dhaggeeffadhu waan naan jechuudha. Yaa kicha dhootta akkas hin jenne. Mana namaatiin nama. Maal si jedhe? Yaa kii waan takka waan si jedhe qabu. Usgaa usgaa haati Wama waan jenneen kaa. Aa waan jettee ni bara. Wama hin jenneen. Yaa waan kun waan gaggee bari dubbiin dhuftee mere. Wata akka hin jenneen yaa kii nageessa Haji deemu. meelaan hime. Akka naan jedhe osuma deemuu guyyaa tokko mana ilaala keetiin Yaa kii wanta akka waan irraa dhagee waan. Ijaati ijaati ta'uu qaba. Ilmoo irraa dhattee qabde jaanti danda'u. Ilmoo irraa dhattee Ilmoo irraa dhattee qabde jaanti. Du'a ammaa kana malee mana bara qabu. Eenyu akkas jedhe? Ammoo Yaa waan akkas hin jenneen. akka hin jenneeni. Mana isaa dhaqeetiin akkatti argee naan jee jaartii isaati ilmoo isaallee. Jaartii isaatii Idaa'us Warra mataan haasawaa mataan uwwisin Idaati wanni mana kanatti hin galleefi amman si argeessu. Dalagaa duuba bakka dalagaa jira. Bakka dalagaan jirtu. Hin jirtu gidaawwanni maallaqa dalaydoo mana kanatti natti hin galchineef. Suuraa ni beektaa? Saadummaa wal qabne malee waa jireenya kiyyaa ni beektaa? Mana kiyya kanaa bakka beektaa? Anaafuu waan dubbate akka hin qabu yaa kii. Ramadaan nama sun fayyadamu. Abboon kijibne waan Bara mataa walii yaada. keessummaa mana kan kee dhufe kijibu. Bifa summaa dhufte haa waan geejjiba guddoo kana isaa Akka hojii baasuu gangan. dhufte irra. Lachuu amma alatti sargachaa jirtanii dubo. Atis naa lolaarta atis naa lolaarta. Maaf si lol? Oi. Duuba maal maal badiin tokko badiin kee maali? Ati jaartii kee biraa Badiin isa qabdu garte. ati badiin qabdu. Maali? Haqa kiyya naa baasu dhuftee ati badiin qabdu. Ana si baase. Badiin kan kee maali? Si baase. Fuutiin jira fuutiin jira. Fuutee jirte Fuutiin jira, fuutee ni qaba. jirte wanni waan Ni dalage qaba, mana ni qaba. maatii natti hin galchineefu Eh, waa fuudhee. amma baga si dhagaye. Fuudhee. Hayyee hayyee fuute. Lama Walli isaa boo walli isaa lolina waan dura Bichaa ati immoo dubbiin si dubbitan ta'an feemi dubbitan bakka irraa fuute fi bakka irraa fidde manaa kaa'i. Gadi. Ani maali? Osoo bara kan dhumne. Fuutee qabda. Ilma qabda isii malee fuutee ilma qabda ilma qabda dhaga'ee jira. Ilma qabda. Aywa isin miskiina itti mee jira kun isuma irratti itti maammas maaf dhos. Ilma fuutee qabda tabiraa isii malee. Itoophiyaa biraa deemu deemaa jirtu jira nama dhiiste ta'u. Eenyu fuudhe? Si fuudhe kaase si tabiraa. Fuudhe. Isin lamaan wal lolchi wal nyaatu jedhee bakka gammaa gamma duraati cadhisi cadhisi lafaan dhorgaa jira malee. Dhugaatii maatti ni beekta ati waa'ee Si beeka, fuutee halaala jirta, ana beekta malee fuutee jirta. akkanaan fuudhuu mana beekta. Seenaan beekta. Seenaa kan kee qoradhee waa hundi irra ga'ee jira. Ummu seenuun beekta armaatan bartee. Ummu seenaa akka jaartitti taate ni beeka. Taanis akka fuutee intala warra arsiillee akka fuutee hojjeta qabdu argee jira irra ga'ee jira. Akka itti taphataa jirtu guutuyyuu naaf himamee Asin fuudhe. Eeyyoo fuutetti. Maasha Allah nama. Maashallaatti. Hai hai. Kanuma akka kalaas an si ta'a. Si Ganam fuudha moo fuudhe? Fuutee ilma irraa qabdi Fuutee ilma tokko ilmoo irraa irraa qabdi. qabda. Ilmoon qaba. Maasha Allah galma ilma qabaannan. Boofa boofa goba si dhagaye ati dila kana warra na dhoositee ati dila ilmoo irraa qabda. Yalla mana si dara gabbee jira. Eenyu? Hai. Hin bahu. Sofiyaan inuma Hai. jedhamu Sofiyaan tolfadhu taa'e. Hai dara gabbee deemu. Taa'e tolfadhu. Deemu saayibummaa kanaa samii haguutu. Nama ammaa kanaa shayxaana tura nama. Shayxaana si shayxaana nama lama fuutee wal irratti maa sodaa. Saayiba kanaa saayiba mana. Anu saayiba anu laa saayiba Fuudhee anu osoo saahiba ilmoo irraa qabu kana anu osoo natti saahiba himee. jedhee yeroo dheeraaf wajjin jiraata ture. As Saahibni amma kee dhoksee jaartii ofii dhoksee irra fuudhu Mana saahiba kiyyaa midhaan hin beeku. Mana jallee beet harmaatan dhugte mana keessa keessuma ragaa si fide wajjin dhumnee bire. Harmaan gabbeetti ramadaan ijji bakka naa warra kaan maal? Atama dhuguma fuudhe jechuudha. Hin fuune. Meeqa kan dhufu malee? Haa buuti jira kan yaraa deeman. Hai. Hai gaa. Ni deema yeroo kun qabdu. Hai hai. Hai gaa. Atallee ammoo bakka dubbii namaa hin jirtu bultiin ijaarte hin jirtu. Hin jirtu warra bultiin ijaarte. Hin Akka jirtu. hin jirtu. Yaa. Wayi ana ammas booda waan taate. Ilma garte bisaan gadaara wajjin meeshaa himna deemtee awwaalte. San si dhiise amma deemtee amma dubbii nama gurra dubbii nama natti hin deemnee. Abdulnaasir Abdulnaasir dhaga'eeti amma dhaga'e dhaga'e miskiina fakkaatteetti naasee na dhaga'e na dhaga'e isiin obboleettii tiyya akka nama tokkootitti akka shamaraatitti obboleettii tiyya anis obboleettii qaba dhaga'e ajaa'iba miskiina tattaatee anee jaalala miskiina miskiina taatee akka jiraattu si argee jira garuu akkatti miskiina taatee taphatin fuutee qabdee isiis taphataa taanis akka tana qabu sanillee tanatti ni Intaloo asitti gisee kana irra wal dhabaa jirtan eessa jirti tamam eega eega na dubbiste mistira kan kee guutuu gadi maal amma intaloo asii qabu Mana jirti keessa yaa'ini mana daldala fuutee mana daldala keessee eegas hojii jettee birri irraa nyaataa jirtu Hiriira. maallaqa isii ji'an irraa nyaataa jirtu waan isin dalagde miskiin hambaa ani eega na dubbiste dubbii kan kee guutuu gadi falaa tamam Tam asuma tokko hin jedhe. ni beeka argee jira namni Awwa Ramadaan. namni tokkochi hin beeku ana malee ana malee namni ilmoon takka hin beektu hojii Adam Ramadaan dhufte bultii gadi diigame. Bultiin tan ta'e anaa diigee sii akka diigamu godhaa jira. Diigamte lamman tana. Ati bultii biyya diiguu dhufte moo anama godhufte? Habiibii kiyya ani ilaal isuma miskiina sanatti dhugaa jirtu himuu dhufe yoo sii ta'e Lafti akkasii wajjin Ramadaan. jiraadhu yoo sii ta'uu baate irraa bahi sii bishaan rabbii banaa dhaabo. Yoo nan dhageenye yoo dubbii isaan dhageenye ati illee kaanaan darabaadha. Wayi sumaan irraa bahe ni deemta jaartota keessan biratti. Sumaan irraa bahe malee ani bahu mana kiyya. Deemi jaartii san tan bira deemi kaa. Mana kiyyaan Taan bahu. biratti taan tam Ta lammaffaa bira san bira deemi. sinna fuudhee jaartii Asi fuudhuu baatus nu dhoksitee fuuteetu. Anaa natti hin himanne saahiba kiyyattee akka fuudhartu natti hin An himne. hattuu Saahibni kiyya ammoo kanaa miti. hayyoon fuudhu barbaade kan fuudhu barbaade san fideetu mana kiyyatti fidee asitti umusinaa garsiisee sii ta'a akkana akkana Bar dhiira akkasii dalagaa ani Akkamitti? ati dhiiraa Zaahira bee? dhiiratu akkasii agarsiisa. Zaahira bee fuudhe yoon fuudhe. Dhiiraatu laa dhiiratu akka dhiiraatu. Dhibaan hattuudha maal hattuudha? Hattuudha kan namni akkana deemu bar hattuma namni birrii nama namarraa nyaatu hattu. Birrii maal nyaaddeenu? Mi'attii miskiina dalagaa galchitee birrii kana nyaataa jirtu hojii. Siyaan birrii dalagaa achi fuudhe. Aywa. Subhaanallah mee maqaan irraa beekamu. Hayyaa mataa nuusin hay. Hayin jee bar. Hay. Waan qaba beekama. Yoo hayin jee amma wallaahi dubbii natti fidee. Wanti tantee bara akka marattuu keessaa gabbaa garuu siidaatiin museena hojii jiraata akkanatti. Boos gaama dubbii dubbii hay. Achi waliin bayaa anu. Hayin jee gabbeera. Isi maqaa tumuu barate tumi abiibii keenya tumuu dandeessa. Hayi adeem gabbee gabbeera. Hin deemaa inni deemaa taa taa. Hay. Hin deemaa taa. Hayi. Hattu dhugaa. Ati mee maal jettu miskiina metti miskiina taphachuu. Qosa man Ramadan. Obboleettii namaa ta'ee obboleettii qaba qoy. Ramadan arama hay hay. Hay gabay. Amma dhawne maal? Hay hay injee bar. Hin baay'ee mataa akka Haa hay haa naamsaan gabay deemtu. Gattaa gattaa akka ta'e qabu. Akka akkanatti. Tolaan baay'ee malee akka dhawuuf deemtu irratti hin bahu. Na dhawuu dandeessu ishee. Na dhawuu dandeessu. Isii miskiina taphatan malee. Eessa oofte? Eh? Nu argamuuti. Hayi nu argatte isa. Hay hay hay. Suudii nyaanni fi mee hay hay hay. Hay Rabbi si haraa kuma itti mul'attu. hay hay hay. Hay kan adillee yoo dubbii maal ni deemte. Amma baatee na deemte. Nan deeme. Ni deemte. Hay otillee hay hay. Gataa Hay injira hay. Hin bahu. Hay. Fuudhee kobbee wajjin deemnaa kootu kootu. Bayi been. Deeme. Hay hay Rabbi hay. mataa qabeessa homaa laata Hay itti hay maal hay. Nan deemanis. Hay. Numaa barsiifate. Ha hay hay hay. Aboo mana kiraa qabatu. Hay. Hay. Achi godhe. Ajja booka deemka. Hay. Achi godhe. Jaaketta jaaketta jaaketta. Jaaketta keessatti naas keessatti bahu tolu. Kana gannaan baasa ala gannaan baasa. Boka bee. Nama fudhadhaa. Maali? Intala tapha itti taphachuu baratti teeffala tapha dhishii. Maal? Hay defi deem. Defi gaa. Defi injira gabbee. Gabbee injira. Ajja booka bee. Achi godhe. Gabbee. Deem Ani gaa. kottaa ishee. Ati ati Kottaa. maal Dhawuun maal dura. himaadha biiti. Dhawuun dura Akka uummata gattaa. tana na himaadha. Gattaa. Akka uummata tana na himaadha. Ishee gattaa miseenaa gattaa. Atilee gadhisi. Atilee gattaa koo gattaa. Maal balleessa? Gattaa. Galintaa hojii irra gabbee asuma gabbaa asuma gadi hin baatu. La si hin baa taa'e. Naamusaan gabbaa asuma gadi hin baatu. Illaa hin baa taa'e. Gattaa. Taa'e. Eeywa taa'e waa siif hima. Si maal teessa? Taa'e siif hima. Maal teessa hin jira hayya hayya hayya. Habibi na dha'uuf dullaan guuratini na dha'uuf dullaan waan fedhallee mana keetii waan fedhan godhan gattaa shitama mataa. Hayya hayya. Hin baa taa'e. Hayya jee bar. Laa ilaaha nama gattaa mee waa siif hima daqiiqaa takka koo gattaa seeraan siif hima gattaa. Gattaa. Waan takka hin barbaadu hayya hin jira. Duraan saayiba gadi mana kan siif fide hayya hayya hayya. Ammallee saayiba gadi taa'e. Hayya hayya na gabbee waan takka hin barbaadu. Dhiifama hojii takkatti gattaa daqiiqaa takka qofa gattaa. Maal? Daqiiqaa takka qofa gattaa. Maal? Hundaafuu si jechuu biraan kitaartan jigama sachi ilaala. Biraan biraa. Booba akkanaan dhiisi. Biraanki si godheera Museenaa. Biraan biraa. Dilaa nama. Wallahi biraankiidha. Laasu. Irra deemte gaarii waan kanaa. Kun takkatti dhugaa miti. Wallahi takkatti Sindaan dhugaa. dhugaa Irra miti. deemte gaarii waan Netti meesee. Netti meesee tanaan duraa san wanni atti amma deemtee waan kana kana amma dhaggeeffattoonni dhugaa san. Wallahi dhiifama guddaa irraa ta'e Museenaadha. Ati rakkoolee hin qabdu. Caalli si kijibni ati rakkoolee hin qabdu. Museenaa ta'e qalbii si cabsu nu dhiifama irraa ta'e. Ani si malee nama biraa fuudhee hin qabaa takka irraa yaadee illee hin beeku. Haa ta'u akkuma isin Isinis barbaadde yaadni kun. yaaduma ishii diimaa. Wallahi yaada isii diimti. Yaada kana isa kun jirti. Takka kun akkasiin Wallah wallah. akkasii shaayii fiddee as gakkeetteen itti haasa'u hin barbaadu. Ani fuudhee jira maalii maalii. An dhuguman seedaa. Firaan kee Wallahi biraan keessan gocha jiraa siddachuu dhiifama narraa ta'a. Anaallee miti namni jaarsaaf jaartii wal nyaachisu. Haa ta'u gammoota hagam akka isin. Oo sheexana kana ammaa kana Wallahi jettan laalumaa fi nama dhibatin amma kan dura mi'uun takka biyyarraa mana gatti nu dhufaa gatti hootu hin jeen ammoo isin jaalladha hin jenneen si fuula hin jenneen hanga akkuma badii jigettin dhuftee maadalaa isin jaalladha gatti. Mi'uun sun biyyarraa dhuftee giseen mana ol naqu torban tokko yookaan teessee halaas boodarra aanee hin jaalladha isaa biyyarraa na fidee isin fuula jee biyyarraa na fidee ana fuudhu malee dhaattee mi'uun achi dhaabbatti. Sababa sanii jechuun waa meeqan teenu quba qabda gaa'e. Hundaa'uun san quba Biyyoo qaba. sana immoo hin gargaartu jira amma kotte. Kotte siin bakka deemte rabbi. Ati amma yoo ati amma gisee akkanattu yoo ishii deemee dhuguma seeti yookaan miyyuu san Immoo amma awwaala bahu. awwaalee miyyuu san hin garre. Anillee akkuma fayyeene miyyuu san biraa dhabee gadaa fuudhee oofeessi. Miyyuu san ammallee hin gargaartu bakka ishiin jirtu. Gaa ammas gaa miyyuu san fuudhee wajjin jiraatee jiraattee bari Yaa ishiin wanni ta'u hundi isii. ishirraa dhugumaa. Isin irra dhugu barbaada. Boobu Shakkii itti hirmaa. Garuu dhiifama guddaa isin lachuu dhiifama narraa ta'a. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya eegaa alhamdulillah. Akkuma agartan yaadni kan koo naaf milkaa'ee jira. Piraankiin kan koo akka ajaa'ibaatti irra wajadhee isaan lachuu aarsee dallansiisee irratti dalagee jira. Egaa piraankiin keenya kan har'aa qabadhee isin dhufe isa hanga ammaatti daawwataa turtanii Ummu Seenaanis ani qabatanii tumuudhaaf itti ka'anii anis akkasuma ana tumuun akka yaadan takka na bubbutee jira. Egaa warri hanga dhumaatti nu daawwattan baay'ee baay'ee tokko nuuf galatoomaa isiniin jenna hanga biraankii biraatiin walitti deebinutti nagayatti. Akkanati egaa jara keenya innoti dubbii kanaatu wal fakkaata. Dubbii amma ta'e inni piraankii isin godha jee kana miyyoo dura aanatu biyyarraa isin fuudha jee nuti deebitee waa meeqa jechuudha itti naanii isan miyyoo sanii jira. Miyyoo sana mallee hin garree baddee bakki hin jirtu quba qabu illee. Namni irraa qofa qabu hin jiru. Amma yoo umushaan dhugaa tana jennaan bar miyyuu isaan miyyii jetteeti fudhattee Dhugaa ishiitti dhugaa dhugaa yoo jirti. Anillee waliin rifadhee kana loluuf ishii dhugaasa akkuma inni dhugaa ishee jaalatu jiru. Kana malee gaa biraankii kana wajjin biraankii lama takka dhingatti dhufee nira dalgee tarraa kana ammoo osoo itti firaan eegin Kanallee nurraa milkaa'aa milkaa'aa jira. Ni milkoofte yaadni numa milkoofti inshallah gara kamiinuu yaadni kiyya inuma milkaaya. Akkanati gaa mee isallee akkatti dhiisu hin taa'u. Wallaahi akkatti hin dhiisu. Akkanati gaa jara kan innillee maqaa kee yuutuuba kee maqaa maal jira? Maqaan yuutuuba kiyyaas akkuma asumaan Roomaa TV jedha. Roomaa Seentanii TV akkana. jaa liinkii isaa isiniif hin kaati. Akka itti jara seenaadha daawwadhaan jaa piraankii takka dheengatta takka torbaan takka dura dalagee ture. Har'allee egaa nu dogachiisee deebi'ee gocha kanaa nurra dalagee bultii na diigee mijaani na rifadhe wallaa ramadaana. Alhamdulillahi egaa Piraankidha. Piraankidha jira ammoo dhiifama godhuuf Laa dhiifama siin godha. dhiifama naa godhi wallaa ammuma. Ana ana ammuma daawwatu dura dhiifama naa godhi. Wallaa jaa dhiifama ni godhaati. Dhiifama. Ammoo anilleen sirraan baasu ta'a. Lakki dhiifama rakkoo qabdu kanarraa baafachuun kan kee aadiidha. Amma ishee ati dhiifama naa godhi. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya egaa dhiifama naa jedhee jira. Rakkoon ati gaa'ee dhiifama godheetiin jira. Akka qophii biraatti walitti himutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.